Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kadootu bakkam jirtu? Nagaa keessan? Alhamdulillah, nagaa jira. Dheengaddaa yeroon Sofi prank godhu, Roozaa Amboollee prank godheen ture. Deebiin ishiin naa deebiste immoo deebii ajaa'ibaa ture. Innaa turtii gaarii waa hundaafuu isinitti numooni. አላህ መርጦ ለኛ የሰጠን እምነት ዲነል ኢስላም ነው የኛ ማንነት። የሞላው ኢስላም ሙሉ የሆነው የመስዋዕት ጥግ ተከፍሎበት ነው። Salaam warahmatullah. Maal kolfita? Wallahi laa, gaafii kee kolfa miti, bari maal dhukkootti wallahi. Sirumaa akka gaaffii dadhabeetiin akka tokko tokko sii baasee malee silaa dhukkeen sirraa kaasa ture. Yaa Rabbii kiyya. Jawaal biraa miti, wanni kofalchiise waan beekta. Waggaa meeqatti jaalalti qabata jiru. Ee, kaanuu himta. Wallahi waggaa jaalalli itti qabe iyyuu yaadaddu ati. Duratti si qabe moo? Biyyoo kanatti illee waggaa meeqa akka ta'e beeku garuu. Inni hin jedhu. Nagaa kee. Jirta? Jira wallahi, alhamdulillah. Jiruuf jireenyi maal fakkaata? Hedduudha wallahi. Shukraa Allah. Hamaan jennu gaa. Ee wallahi. Intini amma booniyyee naasa'ee ka'e barte. እና wayin dhagaye. Jirti. Akka carraa amma dawwalee fi tuma haasofnu akka nikaa godhatuuf deemtu natti himte jechuudha. Ee, sadaraa kenna nama taa'e harkaan bu'in jedhi, wallahi laazimti yaadi jarjarini jedhi. Ee, gaafadheetin jiran yoo bitaa ilmoo biyyoo keessan isinii wayyaan jedha yeroo baay'annaa. Achiin eenyudha minaamin jedhee gaafadhe, gaafannaan nama Jimmaati naan jette. Achiin Eenyu inni laate? Ijoollee isaati silaatee? Maal beekan, achiin qofa asitti maa na fixachiise. Achi natti himtee, jaarsa Roozaatiin naan gitti. Roozan qabee amanuu hin dadhabe. Si Ay, dhugaa? Sobdee. Soba miti? Wallahi kijibdi, prank si gooti. Prank miti, bilbila tokko qofa qabdi yoo akkamitti. Laa, prank gooti malee wallahi garuu immoo alamuun ilma namaatii kan hin dogongoriin hin jiru, beektaa. Namni nama asoosiiseefis namatti hin heerumu. Nama jaallateefis namatti hin heerumu. Dubbiin dubbii riskiiti, si galee. Hunda immoo abbaan barbaada ijaarsa koo yoo jana yoo inni ofii isaatii jana jane irra kaayyatu, garuu immoo dhalaa taatee yoo of tattarte natti tola. Anis dhalaadha waan ta'eef, ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam wanti dubartii bareedu qaanyii ija gadi qabachuudha. Akkas lubbee prank si gooti. Duraan malee. Ilaa naa himtee turte, akka dura akka yaani yeroo muraasa booda na eegi minaamin naan jettee turte. Achumaan dhugaa se'ee, dhugaa se'eetiin bas bakka yoo godhatan sirumaan se'ee jechuudha. Achiin booniyyee waan biraa natti himte sana maal gootee maam jennaan, barammaa murteessinee jira, garuu rakkoon nama ni kaanaa godhutu minaamin hin jirre. Abu Mu'aaz immoo waan akkanaan taqabbalu jedhanii hin taqabbalu naan jedhee naan jette. Maaf hin taqabballe? Maal godhaa wayi? Abbaan barbaade heerumuu mirga guutuu qaba bar. Waan akkanaa Namni fedhii jechuun namaa yeroo laal baay'ee fedhii nikaa isaanii. namaan godhu jechuun amma duraa mucayyoo tokko Sa'uud Arabiyaadha. Numeerii biratti shaadaa qabsiisee ture. Achi nikaadhaaf immoo gaafa itti dubbannu didee ture, bartee inni iyyuu waan akka jechuun waa'ee nikaa kana ni sodaane, haga kana ulamaa'onni too jiranuu. Yaani nama Suudi Arabiyaa keessa, Suudi Arabiyaa keessa dhugaadha la. Ani iyyuu gaafadheen ture, nama gaafadhee jennaan Abuu Mu'aaz nikaa hin hidhan. Yoo nama nikaa dhufte bakka buusaaf ishee Jaabir Abdallaa bakka buusuuf nama Suudii jiru. Gara biraa immoo hin beeku la. Akkas jedhee, achi akkas naan jedhee naan jette, akkasitti naga kana taqabbaluu naan jette jechuun adide jette. Achiin Roozaa, Roozaa miti, maqaa ishee mucayyoo maal Wallagga Rahmaa Mulaatuu sana wajji walitti dhiyaatu, Rahmaa Mulaatuu Wallaggaa sana ishii gaafadhu, ishiitti ergiin jedheeni. Achi eessan dhaloonni isaa minaamin jedhee gaafannaan, ni beekta abbaadha manaa isaa, haadha manaa isaa ishii jalqaba namni naan jettee natti himtennaa. Roozaan maashaallah aga kana diinii qabdi kan mana lama taqabbalte jedhee baay'ee ajaa'ibsiifadhe. Itti heerume si fuudheen, maafi maafi mushkila. Inni danda'ee jennaan itti heerume, kan koo basiita. Maashaallah wallahi. Kadoo. Inni danda'ee jennaan itti heerume. Inni dandeessi bulfatee jennaan kan koo basiixaa rakkoo hin qabu. Waan dandeenye maa. Heerumii jedhi. Afuruu kan fuudhuun jiraa miti. Afuruu kan fuudhu hin jira garuu akka akka abbaan itti bulfatetti gaa biyya kana keessatti Dhalaan biyya Maafi biyya arabaa bulchina ofii of bulchiti beektaa baaks. Of keessatti ofiif of jiraachisna. Mata masuu garuu beekaasii miti beektaa gaafa biyya galan jireenya isaa qaalii san keessatti rakkoo hin qabu jedhiin yoo inni si dandeessi jiraachise itti heerume jedhiin marhabaa siin Itti jettee heerumii rakkoo miti qabu. koo annan dhagaye namman dhagaye waa'ee anaa miti kan si jemmar nama tokko ati heerumii ati dhiisi jetteetiin namni tokko kan heerumu gin akkas akkas natti himnaa jechiin dubbiin kun hagam dhugaadha yaani roozaan ni beekte naa ni beekte jedhee jira jettee akka beektu natti himee jira naamin jette achumaan yaa beekuudhaaf dhufe. Garuu baay'ee gaariidha. Ati dhugumatti nama garaa bal'atu. Rabbi wajjin isin haa jiraachisu. Ayyaa ijoollettiin dha. Rabbii walii Ati biraankii hin taatu wallaahi duruma irratti barte argaa kee. Abadan waan akkanaa moolaa qoosaa kana maaliif beektaa waan irratti shakkee fi akka ati biraankii godhaartu nan beektee turteef akka biraankii godhaartu barela. Ayii an garuu si argadhe jedheetin ture. Garuu biraankii isaa intini Samiir irratti dalage san wallaahi biraankii ajaa'ibaa irratti dalage. Dubbii dhiifamaa ta'uu mana otoo hin taane ani akka dhiifamaatti miti garuu akka akka waan tokko tokko walitti buufattanii akkas dhiifama wal gaafattan mana nan beeka gin immoo sana wal qabachiisee waan akkas piraankii ishii godhe jedhee dura ishii eeyyamsiisee jennaan haadhi rakkoon takka hin jiru naan jette jechuudha. Achiin dhukkee sirraa kaasuudhaa dhufe. Akkuma toona ta'e bilbiluun harkaa bu'ee caba. Wanti Naa tokkoffaa jaarsi gosa waan akkanaa akka fedhii hin qabne nan beeka. Kan maali haati manaa tokko amala abbaa manaa fi wal ilaaltu bara. Rabbiin waliin isin haa jiraachisu baay'ee das nama jedha.